Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. Jaallatamtoonni maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyo kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattan, biyya keessaa fi biyya alaa teessanii sagantaa Yootiisii Afaan Oromoo kana hordofaa kan jirtan, jalqaba booliin luboonni maatiiwwan Waaqayyoo bakka garaagaraa kan jiraattan, maqaa Waaqa jiraataa Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin akkam turtanii, akkam yoo nageessanii, akkam turtanii. Amiin galata kee jennee akka nuti sagalateeffannuuf qooqa keenya kan nuuf saaqe Waaqni abboolii keenya Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan kabajame kan galatoome nuuf haa ta'uuni. Maqaa isaa waamnee maqaa ishee dagachuun kan nurraatiin mallee deessu Waaqa uumaa araarsi ijoollee tawaahidoo obboleetti ergamoota haadha saba hundumaati isaati keenya qulleettiin dubroo Maariyaam maqaan ishee kan kabajame kan galatoome nuuf haa ta'uuni. Ergamoonni toloonni qulqulloonni Waaqayyoo ba'uuf galuu keenyatti marsanii kan nu eegan kabajnii ulfinni isaaniif haa ta'u. Egaa akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti guyyaa har'aa kanaa sagalee Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos keessaati mata duree taasifannee guyyoota amma keessa jirru yookaan yeroo ammaa kana kan keessa jirru kana sagalee kana wal qabsiisneetu ni barannaa. Mata dureen barnoota keenyaas akkas jedhaan. Yaa fira koo qaamni kee hundinuu miidhagaadhaa jedha. Weedduu caaluu boqonnaa 4 lakkoofsa 7 irratti sagalee kana ni argannaani. Yaa fira koo qaamni kee hundiniyyuu miidhagaadha. Abbaan sagalichaa Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos yogguu ta'u, sagalichi kun garuu kan dubbatameef, sagalichi kun akka inni dubbatu kan taasise qulqullichi Solomoon jecha kana yeroo itti dubbatutti waa'ee haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaam gadi fageenyaan yeroo itti dubbatudhaani jechuudha. Yaa fira koo qaamni kee hundumtiyyuu miidhagaadha jedheetu itti dubbateen jechuudha. Qaamni kee hunduu miidhagaadha yeroo jedhu kaayyoon barnoota kanaa, kaayyoon mata duree kanaa maalidha yoo jenne, Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos qulleettii dubroo Maariyaam irra boqotee addunyaa kana fayyisuudhaaf yeroo gara lafaatti yookaan gara biyya lafaatti gadi dhufu waa'ee dubroo Maariyaamii sanyii dhugaa ishee hambisuusaa kaayyoon barnoota kanaa isa kana ibsaanii jechuudhaan. Mata duree barnoota keenyaa kanatti otoo hin seenin dura akkuma beekamu guyyoonni amma yookaan keessa jirru kun sooma haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaam barattoonni yookaan duukaa bu'oonni Gooftaa sooma kana waa'ee isheef jedhanii yeroo ta'an itti soomanii sagadanii kadhatanii Waaqayyo wajjin ta'anii Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosin gaaffii isaan gaafatan keessaa isa tokkodhaan jechuudhaan. Kanaaf soomni kunis maal jedhamee beekama yoo jenne sooma filsataa yookaan sooma mul'achuu qulleettii haadha keenya dubroo Maariyaamii jedhameetu ni beekaman. Soomni kuni akkuma beekamu manni amantaa keenya soomman mana amantaa keessa jiru keessaa 9 keessaati 7 sooma awwaajii yookaan sooma labsii kan jedhaman 7tu jiruun. Isa kana kiristaanni tokko soomman kana yookaan immoo itti sooma kana soomuu kan qabu keessaa isa tokko soomni kun 7 dirqamadhaan jechuudha. Dirqama kiristaanummaa yookaan kiristaana tokkooti. Yeroo baay'ee namni keenya sooma ishee kana yookaan haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamii fi kan Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosin qofaa sooma. Inni kaan garuu kan keenya miti lubootaati, daaqonootaati jedhanii maqaa itti laata. Inni kun dogoggora namoonni keenya qabatanii kaanidhaan. Kiristaanni tokko garuu sooma inni soomuu qabu keessaa sooma 7 dirqama soomuun nu barbaachisaanii jechuudhaan. Kanaaf inni lama immoo eeyyama keenyaan kan nuti soomuu dandeenyu soomuma haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamii jaalala isheetiin qabamanii namni jaalala ishee hin qabne hin jiru. Garuu irra guddeessa ofii isaanii foon isaanii kana gadi of qabanii sooma haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamii dabalataan sooma tsigee kan itti soomanidhaan. Inni itti aanu immoo guyyaa yookaan barri wal jijjiirraa yeroo dhufu guyyaa 5 yookaan guyyaa 6 Phaagumee ishee jennu keessatti isa soomamuudhaanii jechuudhaan. Egaati nuti mata dureen keenya inni har'aa kun isa kamidha yoo jenne sooma haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaam sooma filsataa isa jennu kanadhaan jechuudhaan. Soomni maal akka ta'e hundumti keenya ni beekna, ni soomnas ni sagannas waan ta'eef. Sooma jechuun meeshaa waraanaa kiristaanni tokko ittiin diina isaa ofirraa loluudhaaf daandii isa dhugaa riqicha daandii jireenyaa isa Kiristoos Yesuusii wajjin wal arguu dandeenyudhaan jechuudhaan. Akkamitti riqicha jireenyaa nuuf ta'e soomiin kun isa jennuufi
namni kamiyyuu foonsaa gadi gaafa of qabe gara Kiristoositti gaafa deebi'u, gara uumaa isaatti gaafa deebi'u, dhugaa sagalee Waaqayyoo gaafa baru, daandiin dhugaa Waaqayyoo gaafa ifuufi foonsaa kana gadi of qabee hafuuraan jiraate hafuura isaa qulqulluu ta'e kana Kiristoos biraatii fudhateetu hafuura isaa isa dhiphisaa kanatti walitti makee fuula Kiristoositti qulqullummaadhaaf dhaabbate ni ka'a namni kamiyyuu jechuudhaan. Inni kun yeroo kanatti namni kamiyyuu gaafa soomutti gaafa sagadutti jechuudhaan fuula Kiristoositti gadi of qabummaa ni bara jechuudhaan. Wangeelaa Maatewos boqonnaa 6 lakkoofsa 1 kaasnee yoo ilaal yeroo soomtanitti yeroo kadhattanitti akka warra of tuultotaa sana hin ta'inaa inni jedhame sababa kanaatiif namni kamiyyuu yeroo soomutti yeroo kadhatutti yeroo waaqa isaa duukaa gara uumaa isaatti dhiyaachuu barbaadutti gadi of qabummaadhaan jechuudhaan. Gadi of qabee Kiristoos Iyesuus fuula abbaa isaa duratti jechuudhaan daandii qulqullootaa qabatee kadhaadha keenya qulleetti dubroo Maariyaamitti amanee isa kana gadi of qabummaadhaan fuula Kiristoos gaafa dhaabbatu soomni isaa, saganni isaa, kadhannaan isaa kun hundumtiyyuu fuula Waaqayyootti ni fudhatama. Yeroo kana gaa fuula Waaqayyootti erga fudhatameetii booddee sinboo yookaan dannaba yookaan suura waaqa biraatii ni fudhataan jechuudhaan. Dannabni waaqa biraa isaaf kennamu yookaan simboon guutuu waaqa biraatii uumaa isaa biraa isaaf kennamu simboo akka haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamidha jechuudhaan. Yoo fudhannee ilaalle haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamidhaan qulqullichi Solomoon gaafa waa'ee ishee kaasu wedduu caalu irratti boqonnaa 4 lakkoofsa 7 irratti yaa fira koo ati qaamni kee hundumtiyyuu kan miidhagedhaa jedheetu itti dubbataan waa'ee ishee. Kanas maaliif jedhame yoo jenne yeroo amma keessa jirru kanarratti waa'ee haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamidhaaf jedhanii barattoonni yookaan duukaa bu'oonni gooftaa waa'ee ishee arguudhaaf waa'ee ishee mil'achuudhaaf du'oo haadha keenya yookaan boqochuu haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamii arguudhaaf jecha akkuma beekamu gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos yeroo du'ee du'a mo'ee ka'e addunyaa kanarratti diinni kan dhala namaatiif ciisuu hin dandeenye addunyaa kanarratti diinonni itti anaafanii turan Kiristoos Iyesuus irratti jechuudhaan. Maal jedhanii inni du'ee du'a mo'ee gaafa ka'u addunyaan kun waanjoon garbummaa addunyaa kana akkuma barbadaa'e ni beeknaan Kiristoos Iyesuusiin. Kanaaf nuti immoo dubree Maariyaamiin immoo alana jedhani Ayhuudonni warri inaaffaa of tuulummaatiin ishee irratti ka'ani. Ilmi ishee jalqabaa du'ee du'a mo'ee ka'e. Ammas immoo dubree Maariyaamiin kan jedhamtu kuni isheenis immoo duutee du'a mo'ee kaate jedhaniitu nurratti olaantummaa waan godhataniif jarreen kana maal gochuu qabnaa jedhaniitu hangafni Yihuudotaa warroonni Kiristoosii wajjin hin taane daandii dhugaa Waaqayyoo warri hin qabanne karaa Waaqayyoo warri isaaniif hin mijanne daandiin dhugumatti inni qulqulluu ta'e warri ijji isaanii arguu hin dandeenye yaada isaaniitti yookaan qalbii isaaniitti waliin ta'anii walii galanii waa'ee haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamii soomman ishee kana irratti duukaa bu'oonni Kiristoos soomanii sagadanii dubree Maariyaamii ishee duukaa ta'uudhaaf ishees immoo foon ishee kana oddoo itti awwaalamee jiru sanaatii arguudhaaf isa isaan sooman isa isaan sagadan kana arguudhaaf gaafa ka'anitti diinonni walii galaniitu tokkummaadhaan ta'anii ishee bakka sanaatiin miliqsuudhaaf yaadan jechuudhaan. Yeroo kanatti duukaa bu'oonni Kiristoos soomaaf sagada kana eegga seenanii booddee subaayee inni jala qabaa torbee tokkoon subaayee isa lammaffaa guyyaa 14 isaan jarreen kun torbee lamaan jechuudhaan walii galanii gaafa guyyaa 14 san akka subaayee kana xumuranii waa'ee haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamii maalummaa isheef eessa akka isheen jirtu foon ishee isa qulqullaa'aa kana ittiin arguudhaaf jecha gaafa isaan qophaa'anii hidhatanii fuula Kiristoositti soomaaf sagadaan gaafa ka'an jechuudhaan. Warroonni Ayhuudonni lapheen isaanii inaaffaadhaan guutuu kan ta'e lapheen isaanii Kiristoos Iyesuus fuulduratti kan of tuulummaadhaan guutamani isaan waa'ee dubree Maariyaamiiti isaan inaaffaan isaan keessa gaafa bulutti ishee foon ishee sanallee balleessuudhaaf ni ka'an jechuudhaan. Dubree Maariyaamiin yaa fira koo ati miidhagduudha qaamni kee hundumtuu miidhagaadha kan jedhu yaada fooniin yaada lubbuudhaan tasumaallee isheen hafuuraan qulqulluu kan taate Kiristoos Iyesuus gubbaa samiirraati foon ishee irraa foon lubbuu ishee irraa lubbuu fudhatee gaafa gadi dhufu jechuudhaan qulqulluu ta'uu ishee erga filateeti ishee keessa boqotee addunyaa kana barsiisuudhaaf addunyaa kana jiraachisuudhaaf addunyaa kana badisaa gara jireenyaatti iyyaa gara ililleetti boo'icharraa gara faaruutti deebisuudhaaf jecha waadaa isaaniif gale kana dubree Maariyaamii irra buleetu dhalatee fayyisuudhaaf waadaa ni gale jechuudhaan. Kanaaf qulqullichi Phaawulos Ibroota boqonnaa 9 tokko kaasnee hanga 10tti yoo dubbisne yaa fira koo qaamni kee hundumtiyyuu warqiidhaan haguugamaadha jedha.
qaamni kee hundumtiyyuu warqiidhaan haguugamaadha inni jedhu warqii biyya lafaa isa harka namaatiin hojjetamee badu taane warqii dhugaa kan ta'e ifa addunyaa kan ta'e addunyaa kana dukkana jalaatii baasee ifatti kan deebisu Kiristoos Yesuusin uffattee waan jirtu dubree Maariyaamiidhaan qaamni kee hundumtiyyuu warqiidhaan kan haguugame warqiidhaan kan golgame sinboon warqii dhugaa kan si haguugedha kan si golgedha jedheetu dubree Maariyaamitti dubbate jechuudhaani. Dubree Maariyaam isheen simboo dhugaa kana kan isheen uffatte dubree Maariyaam isheen warqee dhugaa kana kan isheen uffatte dubree Maariyaam maggunaaxa fe'aa yookaan immoo uffata simboo dhugaa gaarii kan uffatte simboo bareedaa kan qabaatte isheen foon dhala namaa haa uffattu iyyuu malee foon addaamiyyuu haa ta'u malee Kiristoos Yesuus uumama hundumaarraatii qulqulleettii ta'uu ishee gaafa baru ishee keessa boqotee dubree Maariyaam keessa bulee addunyaa dukkana keessa jirtu dukkana irraa fageesse galanni ishee haa ta'u hawwumaa keenya gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos haadha qulleetti kan nu laateef kabajni ulfinni isaaf haa ta'u jechuudha. Kana booddee yaa saba Waaqayyoo barattoonni yookaan duukaa bu'oonni gooftaa jabduu kan taate qulqulleetti kan taate eebbifamtuu kan taate kan arguudhaaf oddoo isheetti owwaalamtee jirtu sanaatti ishee arguudhaaf foon ishee kana Kiristoos Yesuus gidduu isaanii dhaabee akka inni itti agarsiisu abdii guutuudhaan waan amananii jiraniif amma kana booddee amantiidhaan gaafa isaan ka'an Ayihudonni kunis yeroo isaan walii wajjin ka'anii ishee balleessuudhaaf ni ka'an jechuudhaan. Yeroo kanarratti jibba uumanii ka'aniin isaan jaalalaan otoo hin taane walqoodinsa malee tokkummaan akka gidduu keenyatti baay'atuuf lagaan qomoodhaan biyyaan maalummaadhaan firummaadhaan qabeenyaadhaan otoo waliin qoodin nuti jaalalaan akka nuti subaa'ee keenya yookaan immoo waliigaltee tokkummaadhaan seenne kana subaa'ee jalqabaa kanas hanga subaa'ee lammaffaatti akka xumurruuf Kiristoos Yesuus waa'ee dubree Maariyaamii kan akka nutti agarsiisuuf ati immoo yaa dubree jaalala addunyaadhaaf qabdu kana nutti mul'isi jedhanii barattoonni gooftaas ni dubbatan jechuudhaan. Sababni isaas maaliif kan jedhamne dubartoota hedduutu jira. Dubartoonni baay'ee addunyaa kana keessatti ni mul'atu. Dubartoonni gaarii ejjetan dubartoonni hojii gaarummaa irratti bobba'anii baay'oleetu ni jiru. Garuu kan dubree Maariyaam hundumaarra ni caala jedhamee kan dubbatameef sababa kanaatiidhaaf. Matsaafa fakkeenyaa boqonnaa 31 lakkoofsa 29 irratti akkas jedheetu ni dubbataan jechuudhaan. Hojii gaarii kan hojjetanii dubartoota hedduutu jiru. Garuu kan dubree Maariyaam hundumaarra ni caala. Hojii gaarummaa irratti kan bobba'an namoota hedduutu jiru. Kan dubree Maariyaamii garuu hundumaarra ni caala jedhameetu ni dubbateeni. Kan dubree Maariyaamii akkamitti hundumaarra caala yoo jenne abidda eenyu baachuu hin dandeenye isheen murteessitee garaa ishee keessatti ni baatteen jechuudhaan. Ergamoonni Suraafeeliif Kiruubeel yeroo hundumaa qoochoo isaanii yookaan kaattuu isaaniitiin lamaan fuula isaanii haguuggatanii lamaan qaama isaaniif miilla isaanii haguuggatanii qoochoo lama warra afeen immoo addunyaa kanarra balali'anii dhaabbatanii samii kanarra dhaabbatanii Kiristoos Yesuusiin teessoo isaa warri eeganillee isa arguu kan hin dandeenye. Dubree Maariyaamiin garuu isheen maal goote kan jedhuuf isheen garaa isheetti baatteeni. Yaa saba Waaqayyoo dubree Maariyaam dubartoota hedduu keessaas ni caalti kan jedhamteef sababa kanaatiif irratti dabalatee dubree Maariyaamiin jechuudhaan isheen qulqullummaa addunyaa kana keessaati tokkoffaadhaan kan beekamte uumama addunyaa kanarraati adda taatee qulqulleettii kan taate dubree Maariyaam foon isheerraatii foon lubbuu isheerraatii lubbuu fudhatee Kiristoos Yesuus inni dhugaan inni qulqulluun inni illee warqee addunyaa kanaan madaalamuu hin dandeenye ifa addunyaa kanaas kan addunyaa kana murteessee laate Kiristoos Yesuus qulqullummaa ishee kana ilaaleetu keessa boqote. Sababni isaas fooninis qulqulluu yaadaanis qulqulluu dubree Maariyaamiin wanti hundumaan qulqulluu kan taate sababa kanaatiif dubartoota hedduurraatii adda taateetu akka isheen filatamte kan ishee godhe jechuudhaan. Kanaaf raajichi Isaayyaas maal jedhee dubbateen waa'ee ishee yeroo itti dubbatutti asirratti jecha inni dubbate tokko ni jiraan jechuudhaan. Barattoonni sun gaafa dhaqanii foon dubree Maariyaamii qabanii isaan keessaa tokko Taafooniyaa kan jedhamu mootichi tokko dhaqeetu ariifatee deemee reeffa qulleettii dubroo Maariyaam gaafa inni ariifatee dhaqee qabee lafa kaa'aa foon kun gubachuu qaba. Inni kaleessaa ilmi ishee ka'ee addunyaa kana ni qulqulleessa jettanii dubbachaa
dubbachaa turtani bor immoo isheen isin kaate jettanii waa'ee ishee labsuudhaaf deemtu waan ta'eef amma foon ishee lafa kaa'aa gaafa inni jedhu yookaan qaxaraa isa jennu yookaan immoo siree isa nuti jennu sana foon dubree maaramii kan ittiin baatanii gara Geetsemaanii geessaa jiran sana gaafa inni harkaan qabu harki isaa deebi'eetu aalgaa yookaan siree isaan ittiin baatanii deeman sana irratti ni hafe jechuudhaan. Yeroo kanas qulqullichi Phexros ni mil'ateeni achi harka isaa kana achirratti ilaalee gara uumaa isaattis ni kadhateef jechuudhaan. Innis maal akka harkaan qabe foon kun foon qulleettii dubroo maaramii kabajamaa eebbifamaa Kiristoos Yesuus kan inni eebbisee bultoo godhate akka ta'e gaafa baru harki isaa tokko akka ittiin jirres ni bareeni jechuudhaan. Maal jedhe raajichi Isaayyaas yeroo dubbatutti raajii Isaayyaas boqonnaa 60 lakkoofsa 14 irratti akkas jedhee ni dubbataan jechuudhaan. Warroonni si dhiphisan yaa durbe bori boquu isaanii gadi deeffatanii gara keettis ni dhufu. Sinis akkas jedhaniitu waa'ee kee ni dubbatu. Warroonni si tuffatanis boquu isaanii gadi deebisanii salphinaan bor gara keetti dhufaniitu ni qoomma'u ni sagadu. Waa'ee keetiifis dhugaa ni ba'u. Isa booddee akkas jedhaniis waa'ee kee ni dubbatu. Ati qulqulleettii kan taate addunyaa kana keessaa kan filatamtedhaanii jechuudhaan jedhanii gara kophee keettis kufanii gara fuula keettis kufanii fuula fiitii kee fuuldura kee dhaabbatanii siif qoomma'anii siif sagadu. Kanaaf katamaa Waaqayyoo yookaan magaalaa qulleettii kan Waaqayyoo kan taate yaa dubree jedhaniis waa'ee kees maqaanii ba'u. Magaalaa Waaqayyoo jedhanii waa'ee keessa dhugaanii ba'u. Simboo Israa'elootaa suura yookaan dannaba Israa'elootaa gaaddidduu isaanii kan isaaniif taate jedhaniis waa'ee keessa deebi'anii dhugaanii ba'u. Garuu gaafa dhufanii sagadan sana gaafa dhufanii qoomma'an sana gaafa dhufanii akkas jedhanii dhugaasiif ba'an kana isaan jarreen kun kan isaanitti dhugaa ba'anii of beekanii of mul'isanii otoo hin taane salphinaan dhufaniitu sagadu jedheetu itti dubbateen. Baay'oleen guyyaa har'aa kana addunyaa kana irra deemanii waa'ee haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaam yeroo dubbatanii dubree Maariyaam addunyaa kana keessatti hin fayyistuu jedhu. Nuuf hin kadhattuu jedhu. Dubree Maariyaam nu fayyisuu hin dandeessuu jedhu. Dubree Maariyaam aangoo hin qabduu jedhu. Dubree Maariyaam humna hin qabduu jedhu. Taafoo ni aane foon dubree Maariyaamii harkaan qabee harki isaa ni cite. Dubree Maariyaam addunyaa kana keessatti Kiristoos Yesuusidhaan abiddaa isa dhugaa ta'e garaa isheetti ni baatte. Humni kana caaluu, aangoon kana caaluu, dandeettiin kana caaluu tasumaa hin jiru yaa saba Waaqayyoo. Dubree Maariyaam eenyuufillee kadhattee fayyisuu ni dandeessi jala murree ni dubbanna. Waa'ee dubree Maariyaamii tasumaa nullee yaasisu jechuudhaan addunyaa kana keessatti jechuudhaan. Warroonni si dhiphisan miilla keetti yookaan kophee keetti dhufanii kufanii ni sagadu. Warri kufanii sagadan kun immoo fedhanii jaallatanii barbaadanii otoo hin taane ulfinaan otoo hin taane salphinaan dhufanii sagadu kan jedhameef sababa kanaatiifidhaan jechuudhaan salphinaan sagaduu Waaqayyo nu haa oolchuuni. Yaa saba Waaqayyo warroonni kaanii onneen isaanii yeroo itti bokoktee jecha hin dabarre yeroo isaan dubbatan ni jiran. Garuu warroota kanaaf immoo akkas jedhee dubbata. Raajii Isaayyaas boqonnaa 60 lakkoofsa 12 irratti maal jedheen? Mootiin siif hin bitamnee fi sabni siif hin bitamne yaa dubree isaan biyya addunyaa kana keessaati ni ba'u jedhee dubbateen. Kanaaf warri yeroo ammaa kana akka afaan isaanii saaqanii qooqa isaanii saaqanii jecha hin taane warroonni dubree Maariyaamii irratti dubbatan isaan warra addunyaa kana keessa isaan warra uumama kana keessa jiran otoo hin taane uumama kanarraan adda kan ta'an warra ta'anidhaan jechuudhaan. Sababni isaas Kiristoos Yesuusiin uumaman otoo hin taane qomoo isaanii abbaa isaanii isa dukkanaa warra ta'e sana. Qomoo isaanii warra abbaan isaanii inni dukkanaa isaaniin geggeessu sanadhaan afaan har'a dubree Maariyaamii irratti achi ol baasee dubbatu jechuudhaan. Sabni yookaan immoo mootiin siif hin bitamne tasuma addunyaa kana keessa hin jiraatu jedhee raajichi Isaayyaas. Sabni siif hin qoomofne, sabni siif hin jilgeenfanne inni addunyaa kana keessatti hin jiraatu ka inni kan abaarame haa ta'u jedhamee dubbatame. Kanaaf warroonni har'a addunyaa kana keessatti laphee keessan bokoksitanii akka feestaalii naannoo of tuulummaadhaan waa'ee dubree Maariyaamii yeroo itti dubbattanitti warreen kun immoo jechuudhaan uumama keessaan adda kan sin godhe maaltudha jiraree isa jedhu kana ni beekna jechuudhaan. Raajichi Isaayyaas ammas deebi'ee 62 boqonnaa tokko kaasne yoo ilaalle waa'ee haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaam yookaan waa'ee Tsiyooniin an callisuu hin danda'u jedheetu ni dubbata jechuudhaan. Waa'ee Tsiyooniin maal gochuu hin danda'u tasumaati callisuu hin danda'u. Jaalalli dubree Maariyaamii nama hin callisiisuuni.
Jaalalli dubree maaramii afaan nama hin qabachiisuuni. Jaalalli dubree maaramii dhugaa ba'uu Kiristoosin nama illee yaasisuuni. Jaalalli dubree maaramii daandii abbootaarra deemanii dhugaa kan taate mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kana keessa dhaabbannee waa'ee Kiristoos Yesuusiin addunyaa kanaaf labsuudhaaf wanti nu daangessu tasumaa hin jiru jechuudhaan dhugaa baanee labsuu qabnaan. Dhugaa baanee dubbachuu qabnaan. Dhugaa baay'ee waa'ee Kiristoosiin addunyaa kanaaf handaara lafaatii hanga handhuura lafaa hanga handaara lafaatti daarii hanga dhumaatti addunyaa dhumaatii hanga dhumaatti fiixee hundumaa irratti illee labsine waa'ee Kiristoos Yesuusiin addunyaa ishee allichaa taate kana sagalee dhugaa Kiristoos Yesuus kan inni nuuf kenne kanaan dhugaa baanee waa'ee qulqullootaa waa'ee dubree Maariyaam daandii Kiristoos isa dhugaa kan ta'e kana ni labsinaan ammayyuu gana addunyaa kanaaf jechuudhaan tasumaa wanti nu daangesse hin jiru waan ta'eef jechuudhaan egaa yaa saba Waaqayyoo barattoonni yookaan duukaa bu'oonni gooftaa kun yeroo waa'ee dubree Maariyaamii kanaa fi walii galanii subaa'ee yeroo itti galan kana keessatti tokkummaadhaan kadhata kana waliin seenanii isaan kana keessatti maal argatan isa jedhuuf Kiristoos Yesuus samiirraatii gadi bu'ee guyyaa isa gaafa xumuraa irratti kan maal godhe jechuudhaan Geetsemaan bakka jedhamtu sana oddoo waan Kiristoos Yesuus muka jireenyaa oddoo inni itti kaa'e sanatti bakka sana irratti waa'ee Kiristoos Yesuus foonsaa isa qulqulluu ta'e kanaa wajjin kan dubree waliin makeetti agarsiise isaanis akka isaan mul'atanii isaanin isaanin taasiseen. Garuu isa duraa dubree Maariyaamiin gaafa subaa'ee isaa barattoonni fixan kun Toomaas jalqaba Yesuus Kiristoos yeroo inni fannifamee fannoorra ture sana inni Yesuus Kiristoosinis fannifamuusaa dhiigni isaa kun dhangala'uusaa kana hin argu ture hin shakka tureen. Gaafa inni shakkiisaa kana otoo inni biyya biraa yookaan immoo biyya lallabaa isaarra deemee barsiisaa ture hubachiisaa ture saba Waaqayyoo waa'ee Kiristoos Yesuusin dhugaa ba'aa tureetu gaafa inni deebi'ee achi as dhufutti innis duumessaan fe'ameetu gara biyya isaa kana deemaa yeroo inni jirutti dubree Maariyaamiin immoo ergamoonni qulqulloonni warroonni jaboo ta'an amantiidhaan yeroo isaan faaruudhaan ililleedhaan gara samiitti ol ba'uu ishee gaafa isaan ishee asii ol baasaa jiranii dubree Maariyaamii wajjin karaa irratti walitti dhufaniini jechuudhaan. Yeroo kanas qulqulleettiin haati keenya dubree Maariyaam isatti mul'attee akkas jetteen ati ilmi koo gaafa inni du'ee du'a mo'ee ka'e sanas isas arguudhaaf feetee turte garuu hin argine. Shakkii keerraan kan ka'es yeroo sana harka kee sana fuutee dhattee cina isaa yookaan bobaasaa jala gaafati geessitu harki kee sunis akka feestaalii abidda bukkee ta'ee ture. Harki kee sunis walitti shuntuuree ture. Har'a garuu anis utuu anaan hin argin shakki keessa akka hin galleef mallattoo tokko isiifan kenna. Mallattoo kanas qabadhuuti ati kana booddee dhaqi duukaa bu'oota warroota subaa'ee keessa jiran kanatti isaaniin milikkita kana isaanitti ni himtaa jettee dubree Maariyaamii yeroo ol ba'uuf kaate sana mallattoo kana yookaan sabbata mudhii kan jedhamu sana fuutee itti laatteen jechuudhaan. Innis mallattoo kana qabatee gara duukaa bu'oota kanaa ni dhufeeni. Egaa waa'ee haadha keenya qulleettii dubroo Maariyaamii akkam ta'e yaa barattoota yaa obboloota koo sinis maaltu sinitti mul'atee jedhee isaaniin gaafateen. Egaati kana booddee ishees finnee kunoo oddoo muka jireenyaa Geetsemaanii oddoo jedhamtu kana muka jireenyaa jala ishee keenyee jirra. Kanaaf muka jireenyaa oddoo kana keessaati dhaqnee ni ilaalla waliin jedhaniitu fuudhanii deeman. Inni ammayyuu sabbata yookaan immoo mudhii isaatti kan ittiin hidhachaa turte dubree Maariyaamiin kana itti laatte kan harkuma isaatti baatee jiraan jechuudhaan. Dhaqee gaafa achi gahanii kafana isaan ittiin kafanan kun isaanirraa hiikamee dubree Maariyaamiin jechuudhaan kafana kana itti laattee kan turte. Isaanis duukaa bu'oonni kun achi gahanii gaafa oddoo kaa'ame sana dhaqanii bakka qulqullooftuu kana kaa'anii dubree Maariyaamii ilaalee gaafa isaan dhaqan foon dubree Maariyaamii sun achi bakka sana hin jiru jechuudhaan ol ba'uu ishee gaafa mil'atanii Kiristoos Yesuus gadi deebi'ee gaafa guyyaa 16 sanii akka inni itti agarsiisu waan abdii qabaniif laphee isaanii keessa amantii dhugaa waan jiruuf uumaan isaanii inni isaaniin geggeessaa jiru sun dukkana jalaa ifatti kan isaaniin baasuu danda'u waan dhokate kan isaaniin mul'isuu danda'u gaafa baran isaanis jechuudhaan kana booddee maal godhani isa jedhuuf walii galteedhaan tokkummaadhaan kadhannaa isaanii sana xumuranii arguudhaaf hawwii guddaa godhatanii jechuudhaan. Innis akkas jedheetu itti dubbateen jechuudhaan. Egaa
nan amantani jedheen malee duras ni shakka jettanii waan anaan maqaa kana naaf laattaniif anis dura shakkiin keessa koo waan tureef shakkamaa ta'ee beekameera waanan ta'eef duras shakkiin waan keessa koo ture ammas immoo ati shakkaadha jettanii na qooddu ati shakkaadha jettanii na leeyyaatu jedheen malee haati keenya qulleettii dubroo Maariyaamiin kunoo gara samiitti achi ol baateetti kunoo gara samiitti ol ba'uu ishee argeera mallattoon arguu koos immoo kunoo isa kana baadheen jira jedhee gaafannetti dubbatu isaanis walii isaanii ilaalanii keessa isaanii gammachuun guute gammachuun addunyaa kanarra haa guutuuni yaa saba Waaqayyoo inni eegganni kanatti agarsiise isaanis alana deebi'anii gara laphee isaanitti deebi'anii gaddi isaanitti ni dhaga'ameen jechuudha. Gaddi isaanitti mul'ate kun maalidhaa isa jedhuufi isaan akka Toomaas kana nus immoo arguu qabnaa kan jedhu laphee isaanii keessatti fedhanii yaadanii jiru waan ta'eef Kiristoos Iyesuus guyyaa gaafa 16 sana fudhee dhufee luba jalqabaa ta'ee Phexros immoo luba lammaffaa ta'ee Kiristoos Iyesuus ofii isaatiitii inni maal godheetu gidduutti mul'ate jechuudhaan hangafa daaqonootaa inni kun Phexros jechuudhaan gara isaanii dhufee luba lammaffaa Kiristoos luba jalqabaa yogguu ta'u Isxifaanos hangafa daaqonootaa ta'ee kadhannaa tokkummaa yookaan qiddaasa isa jennu kan qaddasanii barattoonni gooftaa sun yaada isaanii kana Kiristoos Iyesuus itti mul'ise akka isaan ishee argan taasisee eeggasii itti mul'ise jechuudhaan. Kana booddee qulqullichi Daawit illee maal jedheetu waa'ee ishee ni dubbata jechuudhaan. Yaa qulqulleetti ati wayyaa ulfinaa wayyaa warqeedhaan haguugame uffatteetu fuula ilma keessa ni teessa fuula ilma kee wayyaa ulfinaa uffatteetu ni jirtaa jedheetu itti dubbateen sababa kanaatiifidhaan jechuudhaan. Siif mallattoo siin kenna jedhee kan raajichi Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti dubbate. Innis mallattoon kennameef maalidhaan durbi durbummaadhaan ni deessi jedhee inni dubbatame sun dubree Maariyaam ishee durbummaadhaan deesse Kiristoos Iyesuusin isa kanadhaanii jechuudhaan. Kanaaf egaa akkuma walii galaatti haati keenya qulleettii dubroo Maariyaam waa'een ishee yeroo dubbatamu maal jedhee dubbata? Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 41 hanga 51 yoo ilaalle uumamni hundumtiyyuu yaa ayyaana qabeettii naan jedhaa jette dubree Maariyaam. Uumamni hundumtiyyuu dubree Maariyaamiidhaan maal jedha? Yaa ayyaana qabeettii jedheetu waa'ee ishee dhugaanii ba'a. Uumama waa'ee ishee dogoggoraan dubbatanii uumama waa'ee ishee harraba isaanii dheeressanii dhugaa dubree Maariyaamii dhoksanii warra dubbachaa jiranirraatiin uumamarraa warra adda ta'an sanarraatiin kana jechuudhaan. Uumamni adda ta'e uumama addunyaa kana 22 ala yoo ta'e waa'ee Kiristoosiin faallaa Kiristoosiin deema. Waa'ee qulqullootaa daandii qulqullootaarra dhiisee faallaa daandii qulqullootaa deema. Waa'ee dubree Maariyaamii dubbachuurra waa'ee dubree Maariyaamii faallaarra deema jechuudhaan. Uumamni faallaa qulleettii dubroo Maariyaamii ta'e. Uummanni faallaa Kiristoos Iyesuusin ta'e. Uummanni faallaa daandii abboolii, daandii qulqullootaa, daandii dhugaa wangeelaa warri ta'ani uumama addunyaa kanarraan adda kan ta'ani jechuudhaan. Yaa saba Waaqayyoo isa kana beeknee adda baafnee beekuutu nu barbaachisaadha jechuudhaan. Wangeela Maatewos boqonnaa 2 lakkoofsa 5 hanga 7 maal jedhaan? Ati mootittii biyya Beetlehem kana ati waa'ee kee callisuun illee hin danda'amu. Mootonni biyya addunyaa kana keessa jiran hundumti isaanii waa'ee kee dhugaaniif siif ba'u jedhe maleetu waa'ee dubree Maariyaamii hammeenyaan irratti dubbatu jedhe hin dubbanne jechuudhaan. Waa'ee dubree Maariyaamii dubbachuudhaaf wanti nu daangessan jiru. Kanaaf qulqullichi Gabri'eel illee maal jedheen? Samiirraa gadi bu'ee yaa qulqulleettii gammadii ati ayyaanaan kan guutamtedhaan suuraadhaan kan guutamte gammadii qaamni kee hundumtiyyuu akka miidhagaa ta'e qaamni kee hundumtiyyuu miidhagaadha keessi laphee keessa miidhagaadha yaada kee hundumaa irratti Kiristoos filatee waa'ee kee kana isa filate kana Iyesuus Kiristoos siin addunyaa kana irratti si mul'isee gara addunyaa kanatti ati mul'attee ifa taatee ifa addunyaa kanaa kan ta'e Kiristoos Iyesuusin deesseettaa jedheetu ni dubbateen. Egaa yaa saba Waaqayyoo soomni amma nuti keessa jirru kuni maatiin xinnaanis guddaanis yeroo soomnutti jaalalaan yeroo soomnutti tokkummaadhaan yeroo soomnutti yeroo kadhannutti amantii keenya laphee keenya sirriitti qulqulleeffannee laphee keenya sirriitti Kiristoosiif bannee galgala ganamas mana Waaqayyoo keessa teenyee Waaqayyoon kadhachuutu nu barbaachisaan. Inni Kiristoos laphee qulqulluudhaan gaafa kadhatan Kiristoos waan isaan yaadan hundumaallee isaaniif godheetu
yaada isaanii hundumaa fiixaan isaaniif baase jechuudhaan. Nutis addunyaa kana keessatti yeroo itti jirrutti yeroo sooma kana soomnutti sooma haadha keenya qulleetti dubroo maaramii namoonni baay'een jaalala dubree maaramii irraa kan ka'aniif jecha akaayiidhaan waan qabaniin daabboodhaan hamma danda'ame waan barbaadaniin soomu hin kadhatu jechuudhaan. Nutis immoo yeroo kanarratti yeroo seera kadhannaa tokkummaa yookaan qiddaasee deemnee as qaddasiifnee galgala sarkii irratti argamne mana qulqullummaa keessa dhaabbanne biyyi keenya akka isheen nagaanuu taatu sabni keenya akka nagaanuu ta'u magaalli keenya biyyi keenya ollaan keenya waliin jaalalaan isa dhiphate isa gargaaraa isa gadde jajjabeessaa isa beela'e gargaaraa isa daaree uffisaa waan qabnu hundumaan ganna kana yeroo sodaachisaadha. Yeroon kun barri kun bara sodaachisaadha. Barri kun bara namni kamiyyuutti halkan ciisee itti nagaadhaan ka'uu hin dandeenye. Yeroo sodaan nama kamiyyuu keessa jiru waan ta'eef yaa saba Waaqayyoo waliin taanee kadhaa haadha keenya qulleetti dubroo Maariyaamitti amannee daandii qulqullootaarra deemnee karaa abboolii keenyaarra dhaabbannee ganamas galgalas biyya keenyaaf kadhannee biyyi keenya akka nagaanuuf taatu kadhachuutu nu barbaachisa. Kanaaf yaa qulqulleetti yaa dubroo ati qaamni kee hundumtiyyuu miidhagaadha jedhee akka weeddotaa kana irratti qulqullichi Solomoon waa'ee ishee dhugaa bahe nutis dhugaa baanee addunyaa kana keessa qulqullummaan dhaabbanne laphee keenya Kiristoos Yesuusiif saaqnee akka nuti dhaabbannee fooniif dhiiga Kiristoosiin fudhannee akka nuti jiraannu Waaqayyo nu gargaaruuni. Kan nu barsiise kan nu gorsee Waaqni abboolii keenyaa galanniif ulfinni kabajni ooqubaan maqaa isaaf haa ta'u galanni Waaqayyoof haa ta'uuni.